Oduujo sirni badhaasa barattoota qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaan qabxii olaanaa galmeessanii bakka ministeerri muummee Abiy Ahmed argamanitti taasifamee jira. Bankiin hojii gamtaa Oromiyaa lammiilee godina Booranaatti hongeen miidhamaniif deeggarsa birrii miiliyoona 100 laate. Magaalota naannoo Oromiyaa giddugalaa guddina hawaas dinagdee fi tajaajila fooyya'inti laatamu gochuudhaaf fayyadamummaa uummata naannichaa dabaluun yaadamee caasaan haaraan bahuun himameera. Akka mul'atan daawwattoota keenya TV Afaan Oromoo irraa oduu keessaati kana isinitti himnaa oduu waliin Mabita Shoomatii turtiin keessan nu waliin ta'u. Yaa'iin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa dhaabbilee tumsitoota waliin ta'uudhaan yeroo jalqabaatiif yaa'ii idila addunyaa amantaa qopheessee jira. Kaayyoon yaa'ichaas dhimmoota nageenyaa kabaja namoomaa eegumsa naannoo misooma waaraa fi bilisummaa amantaa irratti mari'achuudhaaf jechuun simamee jira. Mangistuu akkuma dabalata qaba. Ardiin Afrikaa ardii dhaabbilee amantaa hedduu qabduu fi waggoota hedduudhaaf nagaaf jaalalaan waliin jiraataa turan qabdudha. Torbee wal danda'uu dhaabbilee amantaa idil addunyaa sababeeffachuunis magaalaa Finfinnee galma gamtaa Afrikaatti yaa'iin dhaabbilee amantaa Afrikaa geggeeffameera. Yaa'icha irratti karaa viidiyootiin ergaa kan dabarsan pirezidaant Saalawarq Zawudee walitti dhufeenya dhaabbilee amantii nageenya mirkaneessuu fi guddina ardii Afrikaa milkeessuu fi gahee olaanaa qabaa jedhan. Dhaabbileen amantii nageenya waaraa fiduu irratti gahee olaanaa qabu. Keessattuu dhaabbileen amantii mirga namoomaa eeguu, nageenya mirkaneessuu fi kabaja ilmaan namaaf duudhaa gaarii qabu. Kanaafuu walitti dhufeenyi dhaabbilee amantiis nageenya mirkaneessuu fi guddina ariifachiisaa fiduuf gahee olaanaa qabu. Komishineri Ittaantuun Komishinii Gamtaa Afrikaa Moonik Nikanzaa Afrikaa keessatti rakkoo nageenyaa furuu fi tokkummaan dhaabbilee amantii murteessaadha jedhan. African continent is a rich melting pot of diverse cultures. Ardiin Afrikaa aadaa, duudhaa fi amantii garaagaraan badhaatudha. Kanaafuu dhaabbileen amantii tokkummaa keenya cimsuun guddinaa fi nageenya ardii keenyaa mirkaneessuu qabna. Abbootiin amantii saganticha irratti hirmaatanis dhaabbileen amantii tokkummaa isaanii cimsachuu akka qaban dhaamaniiru. ሁሉ ያነሰ ሆኖ እየታየ ነው ከሁሉ በላይ የነበረው ሰው yeroo ammaatti namoonni kabajaa waliif qaban xiqqeessuu irratti argamu. Kanaaf nuti akka abboota amantiitti dhaabbileen amantii wal kabajaa fi wal jaalala akka qabaatan waamicha dhiyeessina. Biyya keenya ardii keenya addunyaa kanas rabbi akka eegu kadhanna. Rabbi tokkummaa keenya yaa cimsu. Sagantaa qophaa'e kana irrattis dursitoonni dhaabbilee amantii Afrikaa fi idil addunyaa kan hirmaatan yoo ta'u keessummoonni affeeramanis argamaniiru. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa injifannoo Adwaa sababeeffachuun agarsiisa banaa qopheessee jira. Agarsiisni jalqabaa kun bakka bashannanaa qondaaltota waraanaa Xoora Haayilochitti argamutti kan baname. Ministeerri aadaa fi ispoortii obbo Qajeelaa Mardaasaa ministeerri Maartaa Laawunjii fi qondaaltonni waraanaa olaanoonni wal ta'uun agarsiisa irratti argamaniiru. Agarsiisichas bananii jiru. Agarsiisichi wareegama gootonni fi abbootiin waraana Adwaa kaffalan kan mul'isu ta'uunis eerameera. Seenaan gootota meeshaaleen waraanaa fi barreeffamoonni Adwaa ilaalchisanii qophaa'an sirnicha irratti kan dhiyaatan ta'uunis himameera. Agarsiisichi hanga guraandhala 25 bara 2015tti kan turu ta'uunis himamee jira. Injifannoo Adwaa keessatti gaheen fardeen Oromoo olaanaa ta'uun himamee jira. Haa ta'u malee fardeen kun akka gahee isaaniitti seenan hin himamneef jedhamee jira. Waayyoo kafanii dabalata qaba. Seenaa Itoophiyaa keessatti waraanni birmadummaa biyyattiitti aggaamamee keessattuu waraanni Adwaa hirmaannaa bal'aaf gootummaa Oromoon injifannoon faccifameera. Yuunivarsiitii Barnoota Kotobeetti itti gaafatamaan muummee afaan Oromoo ogbarruuf kominikeeshinii Dr. Gammachuu Daadhii gootummaa Oromoon waraana Adwaa irratti agarsiisee akka hin danda'amne dursanii hubachuun biyya keenya dabarsinee hin kenninu lollee birmadummaa ishee kabachiifna kan jedhan Oromoota jechuun eegalan.
dubbiidhumaa yeroo jalqabaatiif waraana hin ta'u biyyi keenya hin daffaramtu biyya keenya dabarsineen kenninu kan jedhe Li'ul Raas Makonnin Guddisaa fi Xaayituu Buxulee haadha manaa Minilik. Waa'ee gootaa haasofnaa oolmaa gootaa haasofnaa. Oromoon baay'inaa fi gootummaa isaarraa kan ka'e dirree waraanaa kamirrattuu humna guddaa akka galaanaa irraa garagaluu fi duugee deemuu qaba. Kanaan olitti garuu waraana Adwaa irratti gootummaan Oromoo olaantummaan akka ifatti mul'atu kan godhe gurmaa'insa sirna gadaati jedhan. Fardeen Oromoo achi keessatti gaheen isaan taphatan gahee salphaan ture. Farda sana akka leenjifatu akka Oromoon farda maqaa qabu horatu maaltu godhe kan jedhu sana irraa utuu kaanee natti tola. Seenaa Oromoo keessatti namni gaafa raabome raaba yookaan doorii gaafa sirna horannaa diinagdee keessatti sadarkaa san irratti namni fardaa fi eeboo hin qabne gatiin qabu. Sirna gadaa keessatti gurmeessiin abbaan duulaa gaheen inni qabu. Lolee kan jedhaman warra fardaan loltu jechuudha. Fardi Oromoodhaaf taankii isaati. Akkaataan itti abbaan duulaa lolee isaa gurmeessu yookaan immoo squadronship development jedhamu seenaa keessatti squadron humna waraanaa akkaataatti cimsatu sanatu ture. Egaa humni waraanaa suni akkasittiin dura lolee ta'eet lolee irraa ce'ee kuusaa ta'a kuusarraa abbaa gadaa ta'a abbaa duulaa ta'a abbaa duulaarraa abbaa gadaa. Raas Makonnin Guddisaa fa'a. Boodarra immoo dargaggummaa keessaa bahee gaafa bilchaachaa dhufu gatii beekumsa isaatiif qaruuxummaa isaatiif kan aangoon itti kenname fi Tawraarii Habta Goorgis diinagdee fa'i warra sirna sana keessa darbanii as ga'a. Sirna sana keessa darbuun isaanii leenjii fardaa keessatti akkasittiin lolaa fakkaatan itti Oromoon leenjisaa dhufe sun moo'icha saniif baay'ee gumaacheera. Dooktar Gammachuun ajaa'ibsiifannaa gootummaa fi dandeettii lolaa Oromoo kana warreen adiin kitaabaan katabanii kaa'anii jiraachuus eeran. Otoo Oromoon nuun hin lolle taane waan xaaliyaanonni ittiin dhugaa baate otoo Oromoon nuun lolle taane biyya sanatti hin injifamnu ture. Uummanni jabaan uummanni cimaan isaaniidha. Oromoon baay'inaa fi gootummaa isaarraa kan ka'e kan waraana hoogganus kan lafoon lolus hedduudha. Yuunivarsiitii Barnoota Kotobeetti itti gaafatamaan muummee afaan Oromoo hogbarruuf kominikeeshinii Dooktar Gammachuu Daadhii Oromoon dhalootni ammaa dirree dinagdeen injifannoo galmeessuu haa qabu hubachiisan. Safuusaas eeggachuutu irra jiraata. Gootummaa isaas itti fufsiisuutu irra jiraata. Diinagdee isaatiinis goota ta'uutu irra jiraata. Gootummaan gootummaa caalu bara ammayyaa kana keessatti keessumaa diinagdeedhaan jabaachuudha. Kanaaf ulaa argatee hojjetee of jijjiiruudhaaf haamilee cabaadhaan otoo hin ta'in haamilee guutuudhaan akka abbootii isaatti abbootii harka qullaa warra meeshaa qabate mo'ate kana akkuma ta'e gara fuulduraatti immoo misoomaan seenaa hojjechuudha. Seenaa saba isaa akka jijjiiru seenaa biyya isaa akka jijjiiru dhaamsan qabaa fi. Damsituun karaa deemtuun watti waa'ee leencaa taasofnaa ijoolleen maalchaa jirtu jirra kana. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa lammiilee godina Booranaatti hongee miidhamaniif deeggarsa birrii miliyoona 100 kennee jira. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa bu'uurri isaa uummata kan jedhan pirezidaantiin baankichaa Obbo Darrbee Asfaa hawaasa biyyattii yeroo gabaabaa keessatti sababoota uumamaa fi namtolcheedhaan rakkoodhaaf saaxilamaniif deeggaruuf akka ta'es himanii jiru. Muuxannoo hawaasa rakkatee kana cinaa dhaabbachuu yeroo dheeraa kan qabu baankiin hojii gamtaa Oromiyaa kanarra darbuun hawaasa naannolee biroofis deeggarsaa isaa turus himaniiru. Waggootii darban keessattis hawaasni keenya sababa adda addaatiin baha biyyaatirraa yeroo buqqa'u keessattis baankiin keenya hojjetaa isaa waliin ta'uudhaan deeggarsa birrii miliyoona 24 ol ta'u utubuun isaa ni yaadatama. Bara darbees akkuma beektan godina Baalee Bahaa godina Baaleetii fi akkasumas godina Harargee godinaalee Gujii lamaanii fi godina Booranaa keessatti hawaasni keenya beelli baay'een yoo qunnamu godinaalee Oromoo keessa naannoo Oromiyaa keessa jiran qofa odoo hin ta'in hawaasa Sumaalees dabalatee beela san baraaruudhaaf bara darbee birrii miliyoona 80
kan ta'u hawaasa deeggarsa guddaa godhuun isaa ni beekama. Ammas quuqama hawaasummaa qaburraatii kan kee miidhaa hongee godina Booranaatti mudaterraa ka'uudhaan deeggarsa birrii miliyoona 100 kennuu himaniiru. Baankiin fi hojjetaan baankii hojii gamtaa Oromiyaa duudhaa isaa kan hawaasaa dhimmamuu jedhu qabachuudhaan amma immoo akkuma mootummaan naannoo Oromiyaa labsettis godinaalee Booranaa keessa jiraniif fi bakka bakkatti jiran hawaasni beelan loonii fi gaalli wanni marti doonafin akka baay'eetti rakkina bal'aan akka jiru ibsuu hubachuu irraa ka'uudhaan har'allee deeggarsa isaa harka isaa yeroo hundaa yoo namni rakkate yoo hawaasni keenya cinqame rakkate waliin jiraachuu qofa odoo hin ta'in waliin rakkachuu baankiin beeku har'allee birrii miliyoona 100 ol hawaasa kana gumaachuudhaaf qophaa'ee yoon kana isinitti ibsu gargaarsa kanaaf gammachuun itti dhaga'ame ibsuun barbaada. Deeggarsichi haala qabatamaa jiru ilaaluudhaanis kan itti fufu ta'uu pirezidaantichi himaniiru. Karaa biraatiin bal'inni rakkinaa yoo bal'achaas deeme naannoo biraatittii fi bakka biraatittis yoo cimaa deeme baankiin keenya deeggarsa addaa ammas kan gumaachu ta'uu ibsuudhaan rakkinni amma nu qunname kun Waaqayyoo miidhaa kanarraa nu baraaree ummanni kun deeggarsa nu goonuu olitti deeggarsa rabbii argatanii uumama rabbii argatanii rakkina keessaa akka ba'an rabbi kadhachaa hawwii koo ta'uu sinifan ibsa galatooma. Haaluma wal fakkaatuun bulchiinsi magaalaa Finfinnees birrii miliyoona 200 uummata godina Booranaa hongee miidhamee fi deeggarsa taasisee jira. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee tumsi uummata Booranaaf taasifamu itti fufaa jedhanii jiru. Muzahiin Maamaa. Godina Booranaatti miidhaa hongeedhaan namaa fi beeyladoota irra gahaa jiru dandamachiisuudhaaf yeroo garaa garaatti deeggarsi taasifamaa kan jiru yoo ta'u bulchiinsi magaalaa Finfinnees deeggarsa birrii miliyoona 200 fi miliyoona 55 olii taasisee jira. Deeggarsichaas kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee bakka pirezidantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii argamanitti kennanii jiru. Miidhaa sababa balaa uumamaatiin uummata irra gaheef deeggarsa gochuun itti gaafatamummaa keenyaa kan jedhan kantiibaa Adaanech deeggarsichi gara fuula duraattis kan itti fufu ta'uu dubbatanii jiru. እዚህ የተደረገው ድጋፍ deeggarsi har'a asitti taasifame birrii miliyoona 200 fi miliyoona 55 olitti kan tilmaamamuudha. Kan maallaqaan walitti qabne gara lakkoofsa herreega baankii nuuf kennametti har'uma galchina. Meeshaalee naannoo sanaa bituuf rakkisan ammoo bituun marsaa lammaffaadhaan ni ergina. በተጨማሪ ገዝተን ሁለተኛ ዙር እንልካለን። mootummaan naannichaas iddoowwan haalaan miidhamaniif dursa kennuun deeggarsicha akka qaqqabsiisus gaafatanii jiru. የዛሬዎቹን ግን ምንም አይነት ክልሉ ላይ ተጨማሪ ወጪ ሳናስከትል deeggarsa guyyaa har'aa mootummaan naannichaa baasii dabalataa akka hin baasneef iddoo barbaachisuun gahuudhaaf qophoofneerra. Mootummaan naannichaa nu harkaa fuudhuun iddoowwan barbaachisoo fi miidhamaniif dursa kennuun akka qaqqabsiisu. ቅርቢያ በመስጠት ፕሬዝዳንት ኢታና ሞቱማ ናannoo ኦሮሚyaa Awwaluu Abdii gama isaaniin deeggarsa jiraattota magaalaa Finfinneetiin taasifameef galatoonfatanii jiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee barreen gaddaas yeroo rakkoo san qabatamaan qaamota deeggarsa uummata keenya karakkateef isin cina jira jechuun qaamaan achitti argamanii kabajamtuu kantiibaa aadde Adaanech Abeebee dabalateeti. deeggarsa hiika qabu warra nu godhaa ture keessaa tokko bulchiinsa magaalaa Finfinneeti. Deeggarsa hiika qabu. Akkuma har'aa kana deeggarsa garaagaraa qarshiin akaakuun uummata keenya cina dhaabbatanii turtan. Kanaaf galata qabdu. Godinaalee Oromiyaa 10 keessatti hongee mudachuu kan himan obbo Awwaluun sababa hongeetiin namoonni miliyoona 4.4 deeggarsa kan barbaadan ta'uu ibsanii jiru. Lakkoofsi namoota deeggarsa barbaadanii yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufuu kan himan pirezidantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii hojiin lubbuu lammiilee oolchuu ciminaan kan hojjetamu ta'uu dubbatanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa qaamolee dhimmi ilaallatu hunda qindeessuun lubbuun nama tokko akka hin baane gochaa jira. barreen gaddaa miliyoona 7.3 isiniin jedhee jira lubbuun nama tokko hin dabarre.
baranas deeggarsa kana karaa guutuu ta'een gochaa jirra. Garuu namoonni deeggarsa barbaadan sababa qilleensaatiin dabalaa dhufaa jiru. Lakkoofsi kun dabalaa deema. Kanaaf deeggarsi namoomaa yeroo gabaabaa keessattuu lubbuun namaa akka hin baane gochuuf hojiin hojjetamu ammas cimee kan itti fufu ta'a. Carraa kanaan qaamoleen deeggarsa nu gootan hundinuu ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Hongee godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti mudate akka galtee siyaasaatti itti fayyadamuu caalaa deeggarsa taasisuun murteessaa ta'uu hubachiisanii jiru. Bulchiinsi magaalaa Adaamaas lammiilee godina Booranaatti hongeedhaan miidhamanii fi birrii miiliyoona 22.5 ol abbootii qabeenyaarraa walitti qabu beeksisee jira. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa abbootii qabeenyaa waliin haala yeroo irrattis mari'ate. Magaalaa Adaamaatti jiraattotarraatii midhaan walitti qabame kumtaala 8,000 qaama ilaallatuufis kennamuun isaa himameera. Abbootiin qabeenyaa marii kanarratti hirmaatan lammiileen godina Booranaatti hongee miidhamanii fi birrii miiliyoona 22.5 ol gumaachanii jiru. Kana keessaa abbaan qabeenyaa qorqorroo Adaamaa birrii miiliyoona 10 kennuun isaa ibsamee jira. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee hirmaannaa hunda galeessa abbootii qabeenyaa kun taasisanii fi galateeffataniiru. Haaluma wal fakkaatuun waldaan qaxxaamura diimaa Itoophiyaa naannoo Oromiyaa fi Somaaleetti fi lammiilee hongeef saaxilamaniif jecha nyaataa fi bishaan dhugaatii birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 6 ol caalu kan birrii miiliyoona taachon gaafataniiru. Magaalota naannoo Oromiyaa giddugala guddina hawaas dinagdee fi tajaajilli fooyya'aan itti laatamu gochuu fi fayyadamummaan uummataatis akka dabaluuf yaadamee bifa haaraan irra deebiin caasessuun barbaachisaa ta'uun isaa himamee jira. Kana malees magaalonni naannichaa akka kanaan dura qonnaan bulaa fi qonnaa ofirraa fageessaa osoo hin taane akkaataatti waliin guddachuun danda'amutti caaseffamu hooggantoonni naannichaa ETV waliin turtii taasisan himanii jiru. Dabalata qabna. Magaalota bakka guddinni dinagdee waliigalaa hunda hammatoo fi tajaajilli aina qabu hawaasaaf itti laatamu gochuudhaaf riiformiin magaalotaa keessaa akka biyyatti kan barbaachisu ta'uun irra deddeebiidhaan ka'aa tureera. Naannoon Oromiyaas kana bu'uura godhachuun caaseffama magaalota naannichaa tokko tokko irratti gaggeessee jira. Kanaaf ka'umsa kan ta'e qorannoon caaseffama magaalotaa irratti gaggeeffameen hundeeffamni magaalota naannichaa harki caalan isaanii humna waraanaa fi dhaabbilee amantaa bu'uura kan godhatan ta'udha. Kun ammoo fayyadamummaa dinagdee hawaasummaa fi uummata naannichaa kan hin bu'uureffanne waan ta'eef dhimma xiyyeeffannoo fi bifa addaan caaseffamuun barbaachisu ta'uun ka'ee jira. Hundeeffama magaalaa Shaggaris yoo ilaallu rakkoon kun ifatti kan mul'atu waan ta'eef irra deebi'anii caasessuun murteessaa ta'udha. Kantiibaan ittaanaan magaalaa Shaggar obbo Gugsaa Dajanee fi Daayirektarri olaanaan Inistiitii Pilaanii Magaalota Oromiyaa Injiinar Eebbaa Garbaa marii ETV Afaan Oromoo waliin taasisan irratti kan isaan dubbatan. Magaalaa Shaggar waggaa hundeessinu sababa seenati jira. Sababa hawaasummaati jira, sababa dinagdeeti jira jechaadha. Akka waliigalaatitti jaarraan kun jaarraa urbanization waan ta'eef, jaarraa magaalamuu waan ta'eef, jaarraa kana keessatti magaala babal'isuun, magaala guddisuun guddina itti fufiinsa qabu dhugoomsuu keessatti gahee olaanaa waan qabuuf Shaggaris dhimmoota kana karaa giddu galeessa godhateen kan hundeeffame jechaadha. Gama siyaasaanis, gama dinagdeenis, gama hawaasummaanis tajaajila
kenniinsa fooyyessuuf illee kenniinsa tajaajilaa mootummaan uummataa kennullee fooyyessuuf walitti makamiinsi magaalotaa murteessaa ta'uun qorannoodhaan adda ba'eeti jechuudha. Qorannoo kanaan rakkoowwan adda bahan akkuma makaa ture bulchiinsa qaqqabeessaaf ammayyaa kennuu dhabuudha. Kanaan teknooloojiin deeggaramnee bulchiinsa ammayyaa akkasumas gurmaa'insi caasaa mootummaa sadarkaa uummataatti gadi siqee tajaajila gahaa akka kennuu fi ogeessaa fi hooggansa fooyyee qabuun akka kennamu barbaadameeti jechuudha. Adeemsa magaalota walitti makuu kanaanis akkaataa taa'umsa lafaa guddinaa fi fayyadamummaa siyaasa dinagdee uummataa carraa hojii uumuu fi sirna kenniinsa tajaajilaa fooyyessuun akkaataa danda'amu xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan magaalota kanneen caasessuun akka danda'ame himameera. Kana malees lakkoofsa magaalota naannichaa garmalee dabalaa dhufee hir'isuudhaafis hojiin hojjetame kun murteessaa ta'uun himameera. Arbanaayzeeshinii Oromiyaa garmalee guddataa jira. Arbanaayzeeshinii Itoophiyaatiif parsantii 50 ol kontribiut gooti Oromiyaan. Magaalota 726 qabdi yeroo ammaatti. Magaalota 726 gurguddaa fi xiqqaa beekamtii argatan kana waggoota 15 gidduutti kan isheen baay'inaan horatte. Bara 2001 magaalonni Oromiyaa 401 turan. 2001 waggaa 15 dura magaalli 401 Oromiyaa keessa ture har'a 2015tti 726 ga'e. Kana jechuun lakkoofsi magaalaa Oromiyaa keessaa 48% dabalee jechuudha. Almost half. Kanaafuu inni kun deebi'ee yoo qabamuudhaaf baate akkaataan itti magaalli guddataa jiru itti fayyadama lafa keenyaa wajjin yoo ilaalte rakkoo guddaan itti uumaa jira jechuudha. Kana deebisnee seeraan ammayyeessinee integrated development fiduudhaan magaalaa ammayyaa uumuudhaaf magaalota walitti dhiyoo jiran kana walitti makuu barbaachisaa ta'ee argamee jira jechuudha. Magaalonnis karaa eenyummaa uummata naannichaa xiyyeeffannoo keessa galchaniin kan caaseffaman ta'uunis himamee jira. Fayyadamummaa uummataa gama aadaatiin gama eenyummaa saba sanaa ibsuun magaalaan Oromiyaa keessa jiru hundumtuu magaalaa Oromoo ibsuu fi saba lammii biraallee keessatti hammatee guddatu ta'uu qaba. So magaalaa eenyummaa Oromoo Oromummaatiin dhalatee guddate uumuun barbaachisaadha jechuudha. Jijjiirama amma hoogganaa jirru kana keessatti yoo kana gochuu hin dandeenye rakkoo guddaa nuti ta'a. Kanaaf carraa arganne kanaan jijjiirama amma mootummaan jijjiiramaaf hoogganaa jiru kanaan magaalaa eenyummaa Oromoo ibsitu Oromiyaa keessatti bal'inaan baasuun barbaachisaa ta'ee waan argameef. Magaalonni caaseffaman kun keessaa magaalaa Shaggar dabalatee qonnaan bultootaa fi qonna furraa dhiibaa guddataa kan turan waan ta'eef amma dhimmi qonnaan bulaa fi qonnaa xiyyeeffannoo guddaan itti kenname hojjetamaa. Magaalaan kunis bifa haaraan caaseffamu ittaanaan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaggar obbo Gugsaa Dajanee himaniiru. Kanaaf magaalli keenya Shaggar adda kan godhu keessaa tokko giddugaleessi dinagdee keenya mataa isaatiin qonnarraa fi qonnaan bulaa irratti kan hundaa'edha jecha isa qammatee isa qabatee kan deemudha. Aadaa isaa kan jajjabeessu kan guddisu isa giddugaleessa godhatee kan deemudha jechaadha. Naannoon Hararii yaa'ii isaa gaggeesseen ciminoota fi hanqinoota naannichaa gamagamee jira. Yaa'ii kanaan naannoo Hararii piroojektota misooma naannichaa ariifachiisan irratti hojii gaariin hojjetuun gamagama kanarratti himamee jira. Daawwattoota keenya dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa nuun gahuudhaaf itti gaafatamaan waajjiraa fi yaa'ii naannoo Hararii obbo Geetuu Naga'oo istiidiyoo keenya magaalaa Hararitti argamu. Akka mul'atan obbo Geetuu. Ayyee galatoomaa ulfaadha. Gaafa taa'amu mee maal xiyyeeffannoo ijoonsaa galatoomaa isinis manni marii naannoo uummata Hararii marsaa jaaffaa waggaa lammaffaa yaa'ee dilee sadaffaasaa gurraandhala 20 hanga 21 2015
gaggeessaa guyyaa lamaaf kan ture ta'uusaa ni beekama. Yaa'ii kanarrattis ajendaaleen sadii gurguddoon ka'anii yaa'ii kanaan mari'atamee jira jechuudha. Tokkoffaa irratti yaa'ii qaboo yaa'ii waggaa tokkoffaa yaa'ii idilee lammaffaa irratti dhiyaate irratti mari'atee miseensi manni marii raggaasisuu danda'eera jechuudha. Itti aansuudhaan manni marichaa ajendaa lammaffaa irratti kan ilaale gabaasa mana marii bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii waggaa walakkaa bara 2015 kabajamoo pireezidaantii obbo Ordiin Badriitiin kan qophaa'e erga dhiyaatee booda irratti miseensonni mana marii ilaaluu danda'aniiru jechuudha. Akkaataa kanaan bu'aalee fi ciccimoonni fi hanqinoonni miseensota mana mariitiin jiran jedhanii ka'an keessattuu bu'aa wajjin wal qabsiisee yookiin naannoo keenyatti argaman jedhanii wantoonni ka'an misooma jallisii wajjin wal irratti wantoonni hojjetaman baay'ee kan nama jajjabeessu bu'aalee guddaa kan irraa arganne uummanni keenyas kan irraa fayyadame ta'uusaa akka ciminaatitti ka'uu danda'eera jechuudha. Isuma kana gara fuulduraatitti qonna magaalaa wajjin wal qabsiisanii cimsanii ammas babal'isanii deemuu wajjin wantoonni akka ciminaattis kan ni jiran jechuudha. Itti aansuudhaan daandii magaalaa wajjin wal qabsiisee daandii magaalaa aspaaltii yeroo ammaa kana keessatti piroojektoota hedduu naannoon keenya baatii jahan kana keessatti kan eebbisiise ta'uusaa ni beekama jechuudha. Kanaafuu isaan kun piroojektiileen ciccimoon amma eebbifaman kun gara fuulduraattis fufee akka itti deemuu qabu manni marichaa akka ciminaatti kaasee jira jechuudha. Inni biraa miidhagina magaalaa naannoo keenya wajjin wal qabsiise uwwisa magaalaa magariisaa naannoo keenyaa inni kun darannuu itti fufee deemee ammas uummanni keenya irraa fayyadamu kana cimsinee akka itti deemuu qabnuu fi ciminoonni kunis babal'atanii akka deeman gochuu akka qabnu manni marichaa bal'inaan cimina kanas akka ciminaatti kaasee jira jechuudha. Hojii wal qabsiiseeti. Sassaabbii galii barana akka naannoo keenyatti karoora qabamee hojiin wal qabsiisne gaafa wanti 300 sassaabuu dandeenya jirra jechuudha. Karoorii ol sassaabameera. Inni kunis isa barreen geddaa wajjin gaafa wal qabnee ilaallu kabaatii 6 miiliyoona 220 ol caalmaa argamsiiseera jechuudha. Jennee akka ciminootatti manni marichaa kan kaasee ilaale jechuudha. Kabiraa qusannoo baasii mootummaa keessattuu hojii gaggeessaa hojii wal qabsiisee qisaasamni qusannoo irratti bajeta hojii wal qabsiisee rakkoo turan san barana akka naannoo keenyatti miiliyoona 44 qusachuu dandeenyeerra jechuudha. Kunis akka ciminaatitti ilaalamee jechuudha. Kabiraa akka rakkootitti miseensi manmarii kakaase maalinni jennee gaafa laallu hanqinoonni ni jiran jedhee akka daandii waliin daandii keessattuu akka baadiyyaatitti aspaaltii gara magaalaa baadiyyaatitti deemu ni jira. Isaan kun beenyaa wajjin wal qabsiisee kaffaltii beenyaa akka hanqinaatitti rakkoo ammas uumaa waan jiraniif daandii xiyyeeffannaa itti argamee rakkoon kun hiikamu miseensonni manni marii kaasanii jiran jechuudha. Gama biraatiin ifaa wajjin wal qabsiiseeti. Ifaa akka naannoo keenyatti ifaan keenya baadiyyaa fi magaalaa keessatti bishaan dhugaatii wajjin wal qabsiisee bishaan dhugaatii magaalaa Dirree Dawaa irraa harkifamee tas gahaati. Inni kun yeroo hedduu bishaan kun ciccitaatii ifaa rakkoo ifaatiin waan argamaa jiruufu inni kun bal'inaan irratti miseensonni mari'atanii kan akka rakkootitti ka'ee jechuudha. Kabiraa fayyaa wajjin wal qabsiisee inshuraansii fayyaa wajjin. Inshuraansiin fayyaa yeroo ammaa kana wajjin inshuraansiin fayyaa yeroo hospitaalas buufata fayyaas deemanii tajaajilaman dawaa argachuu dhabuu irratti akka rakkootitti wanni ka'e.
keessatti miseensotaan inni guddaan gaaffii ta'ee kaka'ee jechuudha. Kabira akka piroojektota naannoo keenya keessa jiran wajjin wal qabsiisee keessattuu federaalaan ijaaramu wajjin yeroo ammaa kana keessatti gamoon sun ijaarsa isaa dhaabbatee jira rakkoo adda addaatiin jechuudha. Kanaaf inni sunis gara hanqinoota itti dhufnuuti mee gabaabsinee hanqinoonni turan hoo maalii kallattiin gara fuulduraa hoo maal kan kaa'ame kan jedhutti nu koottame. Ayyee wala ga'uun dandeenye egaas rakkoo teeknikaatiin ta'uu danda'a. Gara oduu taanutti kan dabaru ta'a galatoomaa jennaan obbo Geetuu Naga'oo itti gaafatamaa waajjira yaa'ii naannoo Harariitiin gara oduu taanutti wayita dabarrammoo sirni badhaasa barattoota qormaataa biyyaalessaa kutaa 12ffaa qabxii olaanaa gaggeessanii galmeessanii adeemsifamee jira. Sirnicha irratti barnoota qopheessan Ministeerri barnootaa kan qopheesse yoo ta'u sirnicha barattoota qabxii olaanaa galmeessan hooggantoota mootummaa hooggantoota dhaabbilee barnootaa fi keessummoonni garaagaraa sirnicha irratti argamanii jiru. Sirnicha irratti ministeerri barnootaa Profeesar Birhaanuu Naggaa barattoota qaamolee qormaata seensa yuunivarsiitii yookaan qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2014 irratti qabxii olaanaa galmeessan kan addatti galateeffatanii jiru. Itaan sunis haasawa taasisaniin sirni barnootaa hannarraa bilisaa ta'e uumuudhaa fi mootummaan xiyyeeffannoon hojjetaa jiran. Sirna badhaasa kanarratti kan argaman ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed badhaasa barattoota afranii kanaa fi qabxii olaanaa warreen fidaniif kan kennan yoo ta'u barattoonni kunis caalmaatti cimanii akka argamanii fi barattoota birootiifis fakkeenya ta'uu qabanii jedhaniiru. እንዲሁም ለዚች ድንቅ ቀን የበቃችሁ ተማሪዎች ከሁሉ አስቀድሜ እንኳን ደስ ያላችሁ ላችሁ ፈልጋለሁ። ዛሬ እዚህ ለመገኘት ያሰብኩበት ዋናው ምክንያት duraan dursee guyyaa addaa isa har'a kanaaf kan geessan isin barattootni baga ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Har'a as isin jidduutti argamuuf wantin murteessee as isin jidduutti argameef isin barattoota hedduu barsiifnee keessaa warra caalchiftanii dhageessan fi waan dhageessan sirnaan keessanii waan taataniif kana jechuun waggoottan 2-3 darban waan barsiisonni isinitti himan sirnaan kan dhageeffattan isa dhageeffattan ammoo sirnaan keessanii gaafa gaafatamtan sirnaan warra deebistan waan taataniif qofa waan sirnaan dhageessanii fi sirnaan deebistanii kana gara beekumsaatti jijjiiruuf hojii guddaatu isin eeggata. Dandeettiin hanga ammaatti nutti agarsiiftan xiyyeeffannoon socho'aa jiraachuu keessan nutti agarsiisa. Kutaa keessa yoo jirtan kutaa keessa qofaa jiraachuu keessan mana kitaabaa keessa yoo jirtan mana kitaabaa keessa qofaa jiraachuu keessan nutti agarsiiftan. Kana jechuun ammoo isin borus warra xiyyeeffannoo waan taataniif beekumsa keessan gara ogummaattis jijjiiruuf hin rakkattan xiyyeeffannoo dhumaan turtu jechuudha. Kanaafuu kanumaan akka itti fuftan isin hubachiisuuf. Barattoonni kunneen beekumsaa fi barumsaan dabalatatti beekumsaa fi akkasumas ogummaadhaaf cimanii barachuu akka qabanis kanattis xiyyeeffannoo akka kennan ministeerri muummee Abiy Ahmed dhaamanii jiru. የኔ ምክር ዕውቀትን ብቻ ሳይሆን አብዝታችሁ ጥበብንና እውነትን የምትፈልጉ እንድትሆኑ ነው። Gorsin ani isiniif qabu beekumsa qofa osoo hin taane ogummaaf mala haqas caalchiftanii akka barbaadanidha. Isin barattoota 273 hojii isaanii beekan xiyyeeffannoon socho'an kaayyoon masakamanii qabna jechuudha. Barattootni kunniin dhugaa fi ogummaa caalchiftanii ni barbaadan taanaan egereen Itoophiyaa abdii qabdi jechuudha. Humna Itoophiyaa gara fuulduratti ceesisuu qabna jechuudha. Ogummaa barbaaduun akkasumatti akka salphaatti waan dhufuu miti. Sammuu keessan gara mirgaas kan gara bitaas qixaan fayyadamuu danda'uu qabdu. Hanga ammaatti sammuu keessan gara bitaati sirna barnoota keessatti ga'umsan hojiirra oolchaa kan jirtan. Hanga ammaatti sammuu keessan gara mirgaa kuufama beekumsaa olaanaa ta'e hin fayyadamne. Sammuu keessan gara lamaanuu fayyadamuuf ogummaa fi mala
barbaaduu qabdu. Ogummaan fiiziksii barachuu qofaan hin argamu. Meetaafiiziksiis barbaachuu gaafata. Meetaafiiziksii jechuun waan ijaan hin mul'annes arguu eegaluu jechuudha. Akkasiin hojii keessan cichoominaan itti fuftanii Itoophiyaa ceessuu qabdu. ጭንቅላታችሁን መጠቀማችሁን አያሳይም። የግራ ጭንቅላት ማለት ሎጂካል ቲንኪንግ ማለት ነው። የቀኝ ጭንቅላት ማለት ቪዥዋላይዝ የማድረግ አቅም sirna barnoota kana keessatti hannambisuudhaa fi hojiin hedduun hojjetamu ministeera barnoota Profeesar Birhaanuu Naggaa himaniiru. በቅርብ ዓመታት ትምህርትን ለፖለቲካ ትግል መሳሪያ አድርጎ ለመጠቀም waggoota muraasaas barnoota meeshaa tooftaa qabsoo siyaasaa fi hannaaf oolchuuf carraaqii hin mallee taasifamaa tureen bulchiinsa qormaata biyyoolessaa irratti miidhaan hamaan ga'eera. Jijjiirama akka biyyaatti dhufe asitti qormaata akka biyyaatti mudachaa ture kana itti fufiinsaan furuuf tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhatamaa tureera. Sirni barnootaa durattuu saaxilama waan tureef bulchiinsi qormaata biyyoolessaa addatti qormaataaf saaxilamaa ture. Kanarraa kan ka'e fudhatamummaan firii qormaataas gadi bu'aa waan dhufeef firii barattoota qaxalee dandeettii fi carraaqii dhuunfaa isaaniin qabxii olaanaa galmeessanii kan warra hannaan galmeessanirraa adda baasanii beekuu fi beekamtii kennuuf rakkisaa ta'ee ture. Rakkinichi olaanaa ta'uu kan hubate ministeerri barnootaa qaamolee dhimmi ilaaluu hunda waliin mari'atee qormaaticha teekinooloojii addaa biyyattiin gara fuulduraa alarraa galchuu dandeessuu eegurra barattootni qormaata kutaa 12ffaa bara 2014 qoraman barsiisota yuunivarsiitiiwwanii qofaan akka eeggamanii qoramanii fi waraqaan qormaataas hannaan dursee akka hin baane taasisaa turreera ታስፍኔር ለነበር የልጆቻችንን የግል ጥረት ችሎታና ብቃት እንደ ማህበረሰብ እውቅና ለመስጠት እንኳን በጣም daawwattoota oduun daawwachaa jirtan TV Afaan Oromoo irratti kan simbira gahaa jiru gara odeeffannoo biyya alaatti dabarra. Taayiwaan walta'iinsa loltummaa Ameerikaa wajjin qabdu kan cimsitu ta'uu ishee beeksistee jirti. Ameerikaan deeggarsa gama kanaan taasiftu cimsitee itti fuftis jedhan. Haalli kun ammoo Taayiwaan fi Chaayinaa gidduutti waraana kaasuu danda'an sodaatamaati jira. Abduu Tashitaa dabalta qaba. Chaayinaan Taayiwaanin akka qaama ishiitti ilaalti. Kanarraa ka'uunis Taayiwaanin ofitti makuuf fedhii akka qabduu fi humnoota Taayiwaan duuba jiran kamuu irratti kan qabsooftu ta'uu ishii ifatti dubbachuu erga eegaltee bubbulteetti. Taayiwaan garuu yaada Chaayinaa kana hin fudhattu. Filannoo ummataatiin ala wanti humnaan raawwatamu hin jiru jechuudhaan. Taayiwaan ejjennoo ishii kanaafis tumsa barbaadachuuf fuula ishii gara biyyoota lixaa deeffatteetti. Keessumaayyuu Chaayinaa irraa guyyaa tokko haleellaan irratti raawwatamuu danda'a sodaa jedhu irraa ka'uunis biyyoota lixaa keessattuu Ameerikaa irraa meeshaa waraanaa fudhachuun humna waraanaa ishee cimsachaa turteetti. Sababa kanaanis qaxanaa naannawaa biyyoota lamaanitti sodaan uumameera. Chaayinaan ejjennoon yookiin deeggarsi Ameerikaan Taayiwaaniif gootu dhimma birmadummaa ishee sarbu akka ta'e ibsuun mormiti. Adeemsi kun Ameerikaa waliin waraana keessa nu galchuu danda'a jechuunis irra deddeebitee sodaa ishee ibsaa jirti. Chaayinaan odeeffannoowwan maddeen garaagaraa irra argaman akka agarsiisanitti waraana Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti ka'e hordofuun hariiroon Taayiwaanii fi Ameerikaa cimaa dhufeera. Kunis Chaayinaan akkuma Raashiyaan Yuukireen goote tasa ol kaatee Taayiwaan weeraruu dandeessi sodaa jedhu irraa kan madde ta'uun isaatu himama. Torbee darbe miseensonni mana maree Ameerikaa gara Taayiwaan imalanii akka turanii fi gochi kun ammoo Chaayinaa akka malee aarsuun isaa himameera. Bara dheengaddaa gochaan Chaayinaa fi Ameerikaa jidduutti waraana kaasa jedhamee sodaatame raawwatame turuun isaa kan yaadatamudha. Kunis miseensi mana maree Ameerikaa yookiin afayaa'iin mana maree Ameerikaa Naansi Peeloosi jedhaman akeekkachiisa Chaayinaa cinaatti dhiisuudhaan Taayiwaan daawwachuu isaanii ture. Kana hordofuunis Chaayinaan shaakala loltummaa guddaa naannawa daangaa Taayiwaanitti gaggeessitee turte. Xiyyaaronni waraanaa Chaayinaas daangaa qilleensaa Taayiwaan darbuun samii biyyattii irra balali'anii turani. Haalli kun waraanni biyyoota lamaan jidduutti ka'uu hin oolu tilmaama jedhu uumee ture. Ammas miseensi mana maree Ameerikaa Keevin Maakaartii jedhaman gochaa Peeloosi irra deebi'aniiru jedhameera. Reuters akka gabaasetti Ameerikaa fi Taayiwaan hariiroo dippiloomaasii idilee qabaachuu baatanis michuu Ameerikaa cimtuu taateetti. Meeshaa waraanaa Taayiwaaniif gurguruufis kan ishii dursu hin jiru. Ameerikaan deeggartuu Taayiwaan ta'uu ishiitu ifatti dubbachuu eegalteetti. Sababa Chaayinaatiin Taayiwaan irratti rakkoon uumamu diinagdee fi nageenya addunyaa irratti balaa waan fiduuf callifneen ilaallu. Ejjennoon Ameerikaa kunis Taayiwaaniif deeggarsa loltummaa hamma taasisuutti kan deemudha. Ameerikaan waggaa darbe Taayiwaaniif deeggarsa loltummaa doolaari biliyoonaan lakkaa'aman taasisuun ishii dhimma kanaaf agarsiiftuudha jedhameera. Pireezidaantiin Taayiwaan Tsai Ing-wen walta'iinsa loltummaa Ameerikaa waliin qaban cimee kan itti fufu ta'uu himaniiru. Taiwan and the United States. Taayiwaanii fi Ameerikaan tumsa loltummaa waliif taasisuu cimsanii itti fufu.
biyyoonni lameen addunyaa qoraa kan jiru miidhaa jijjiirama haala qilleensaatiin wal qabatee uumamu ittisuufis waltumsanii hojjetu. Daawwattoota kanattaan sun ammoo odeeffannoo biizinasii fi ispoortii guyyaa har'aatti duraa duban isin bira gahaa turtiin keessan waliin haa ta'u.